Salafa jechuun taatee kana keessatti eenyu? Ba'du salafi, garii warra dabree. Salaasatun min alquruuni salafu, wa khaamisu alquruuni bilaa khilaafin khalafu, wa raabi'u alquruuni fiihi ikhtulifa am salafu min khalafun. Maal am salafun min khalafun min am salafun am salafun hal salafun am khalafun min khalafuu jedhe Sheekhulislaam Ibnu Taymiyaa, akkana jedhe: salaasatun min alquruuni, amata 300 jechuudha, qarniin sadi, salaasatun min alquruuni, qarniin sadi jechuu, salaasatun min alquruuni salafuu jedhe. Salafa jaaman maaliin? Zamanan wa i'tiqaadan, zamanaanis aqiidaanis. Wa khaamisul quruuni, khaamisni quruunaa, bilaa khilaafin khalafuu jedhe, warri amata 500 khilaafaan maleetti khalafa ja'amanii, khilaafa ulamaa'iidhaa, ulamaa'iin adoo keessa khilaafan godhin. Maaliin gaa? Zamanaan, aqiidaanoo aqiiduma salafaati jechuun, nuti aqiidaan teenya aqiiduma salafa. Waraabi'ul quruuni fiihi ikhtilifaa jedhe, qarniin afraffaadhaa khilaafaa keessa godhame. Am salafun min am salafun am khalafun min khalafu, khalafarraa himu, salafarraa himu, qabri afraffaadhaa akkasi khilaafaa keessa jiraa jedhe sheekhaa, akkas jedhe.